Guyyaa jaalala teeysanii kan dheebottaniif onneerraa onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan guyyaa jaalala teeysanii kan dheebottaniif onneerraa onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Bismillaahi bantuu duraa maqaa Rabbiitiin eegalee Rahmaan Rahiim yaa gaarii koo Rabbi faaruudha si malee maqaa kee faarfamaa maqaa hayyoomuu anaaf haamilee si qabaadheen si yaammachaa yoomuu ol fuudhee sagalee si yaamuudhaaniin argadha Rahmaan an yoomuu haamilee atummaan tartiiba galchi sirra kaayyadheen qajeelee ati bakka naa qajeelchi waaniin baheef arrallee atummaan tartiiba galchi sirra kaayyadheen qajeelee salawaatu min rabbinaa imaama kiyya irratti nabii keenya gaarii sanii kan irraa barre amantii hogganaa duraa fi booda kan faana deemu namuuti isaan hubanne dabarre daandii haqaa fi cubbuuti sunnaa isaanii jabeessinaa nu halkanii fi guyyattis ayyaata keenyaan nu tole jiraanneen arra namuuti Alif sahaabota maraa waliin naaf gahin mootii. Guyyaa jaalala teeysanii kan dheebottaniif onneerraa onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Jiruun jaalalaan bareeddi jaalachuun bultiin dhugoomti baga haalaan wal heltan guulantaa jaarrattan bultiif meeqaan wal hawwidda hafee fageenya wal abdateeti Rabbiin fedhu malin tahu kan waliif hin qoodin mootiin arra haalaalaan wal yaade kan jiru barshee nawaati baga san hunda nuuf ooltan wajjin nuuf seentanii bultii baga san hundaa'u ooltan wajjin nuuf seentan bultitti birraa jaalala barihee waliin galtan kunoo arra lameen Rabbiin waliif uume wal hawwaa turan fagoorraa Arustichi keenya fuudhee giiftii isaatiin galee arra finnee waliin qiddeeffannee nus cidhaa isaaniirra jirra wajjin nuuf horaa dagaagaa gammadaa baraan bararraa wal argatu keessan kanaaf nu hundi jenne koongiraa wal argachuu keessan kanaaf nu hundi jenne koongiraa. Guyyaa jaalala teeysanii kan dheebottaniif onneerraa onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Abbaa mana gaarii tahiif aruusticha koo jabaadhu gaachana gaarii nu tahiif hamiilee isii eeggadhu waa hundaa caalaa jabeessi Yaada siidhaanuu hubadhu, yaada kee itti garsiisi, mana kee mariin oofadhu. Kabajii iddoo kanniifi yeroo ta'e isiidhaaf laadhu, maqaa gaarii moggaasiifi akkan uumnu ni yammadhu. Qofli hogguu taphachiisi, fuula kee ifa siif godhuun, maqaa gaarii moggaasiifi akkan uumnu ni yammadhu. Qofli hogguu taphachiisi, fuula kan keessi ibsadhu. Bultiin sumaanii qajeelti, hubadhuu fi abbaa manaa, gaarii taahii fi yoomillee fuula hin jijjiirin jannaa. Aartus obsanaa filadhu, gorsi isin balleessinaan, dhoysii fi hanquu isiitiis nurraa hin miidhin amaanaa. Bultiin diin rahaa qalbiiti, jaalachuu beeksisin baanaa. Gaarii tahuu bareechaa, gama hundaan sansidhamna. Gaarii tahuu bareechaa, gama hundaan sansidhamna. Guyyaa jaalala teessanii kan dheebottaniif onneerraa. Onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Jecha kee akkan to'adhu akka qalbii siin cabsine, sagalee tantee qaqqabii akka gubbaadhaan lallabne. Fadhiisaa adda baafadhu akka yaadaan hin bobbaane, qaama kee tolchiif hoggayyuu akka injisan bonoyne. Mana keetiin surgeeffadhu kan alaatti gad hin baane, akka isaanis si ajaja nabiin kee takka lakkifne. Narraa qee baladhu ukhtii, dhaamsa kaan akkan daganne. Narraa qee baladhu ukhtii, dhaamsa kaan akkan daganne. Guyyaa jaalala teessanii kan dheebottaniif onneerraa. Onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Guyyaa jaalala teessanii kan dheebottaniif onneerraa. Onneetu waliif baaname jaalala waliif qabdurraa. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan. Arra dhugoomsitan kunoo eegaltan jireenya haaraa. Umriin guutuu nuuf gammada Eeriyaadii fi Samiiraan.